Akkam jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii for all computer school. Har'a Photoshop keessatti ogummaa baay'ee barbaachisaa ta'e tokko waliin ilaalla. Innis high end skin retouching. Suuraa keenya bifa isaa utuu hin balleessin natural gochuun akkamitti finniisaa fi xuriiwwan garaagaraa irraa qulqulleessinee akka waan istiidiyoo guddatti waraabame fakkeessinu step by step dhaan isinitti agarsiisa. Yoo tuutoriyaalii kana xumurtan isinis suuraa kamiyyuu akka professionaalaa tokkotti qulqulleessuu ni dandeessu. Isinirraa kan eegamu hamma dhumaatti na waliin turuudha. Mee gara hojii qabatamaatti hafeennu. Hojiin keenya inni jalqabaa clean up dha yookiin immoo qulqulleessuudha. Sana gochuudhaafis suuricha keenya bifa kanaan import ni godhanna. Sana booda move tool irra gochuudhaan gara layerii keenya deemna. Layerii keenya irratti kilik gochuudhaan control plus J tuquudhaan yookiin immoo controlii gadi qabnee qubee J tuquudhaan layerii keenya copy godhanna. Sana booda isa copy godhanne kana irratti kilik gochuudhaan yeroo takka isa kana hagnee maqaa isaa hamuggaafu. Maqaa isaas working layer jedhee moggaasu. Then amma wanti hojjennu asirratti jechuudha. Originaalii dhiifna isa background jedhu kana yookiin immoo layerii isa kana originaalii akkuma inni jirutti dhiifna. Sana booda kan nu hojjennu working layer akka jedhu kana irratti. Isarra kilik gochuudhaan yeroo takka garam deemna gara filtarii deemna. Filtarii irratti kilik gochuudhaan gara gadi buunee bifa kana camera roll filter akka jedhu kana irratti kilik goona yeroo takka. Sana booda isarratti kilik godhee bifa kana window haaraa bana. Then ani as bira deemuudhaan heeling jedhu kana irratti kilik godha yeroo takka as biratti tuulota sadiin argadha. Tuulota sadiin jiran kanneen keessaa isa jidduu kana irratti kilik gochuudhaan amma as bira deemee isaan kanneen balleessaa jechuudha yookiin immoo finniita jedhamu kanneen balleessa. Isaan kanneen balleessuudhaaf just kilik irratti gochuun qofa balleessuu ni dandeenya. Bifa kanaan jechuudha. Iddoo inni irra jiru deemnee balleessuu ni dandeenya bifa kanaan. Sana booda erga xumurree texture isaa sirreessuudhaaf ammootu as bira deemuudhaan editing kanarratti kilik goona. Dan booda gara texture deemna. Texturein isa kanas gara duraa yommuu fuudhe amma tokko texturein sirriitti mul'atu ani immootu balleessuu waan barbaaduuf lakkoofsa kana as bira kan jiru kana gara negatiivaa yookiin immoo gara bitaa deema jechuudha. Qabadhee gara bitaa. Dan booda suurichi kiyya hamma tokko smooth ta'aa waan jiruuf isa kana hamma barbaade bareechisuu danda'a. Isin immoo suuraa keessan waliin kan deemu laaltanii isa kana bareechisuu dandeessa. Inni itti aanu clarity dha. Isa kanas gara duraa yoon buute sirriitti waan dukkaneessuuf ani mootu hamma kana godhee texture waliin wal simsiisuu barbaada. Isa kanaan suuricha keenya miidhagsuu ni dandeenya. Inni biraa suuraa kanarratti laayitiin akka malee baay'ate yoo jiraate haayilaaytii kanaa fi waayitii kanarra deemuudhaan sirreessuu ni danda'ama. Haayilaaytii kana gara budaa fidume. Isa kanaan sana booda waayitii kanas gara gadi bu'ee wanta adii addaa ta'e kan jiru gara duubaa fiduun sirreessuu ni danda'ama. Sana booda erga xumuree okay jechuudhaan bahuu ni danda'a bifa kanaan jechuudha. Okay jedheen suuraa kana jijjiiruu ni dandeenya. Gara mirraa finnee kana as bira deemnee mallattoo ijaa kana yeroo takka kilik gochuudhaan isa jalqabaa fi kan ammaa wal bira qabnee ilaaluu ni dandeenya jechuudha. Inni jalqabaa akkana ture inni amma ammootu akkana jira jechuudha. Eeshi inni biraa kan irratti dalan yoo jiraate frequency separation yoo jennu san gochuudhaaf as bira deemee working layer ka jedhu kanarratti kilik gochuudhaan yeroo takka control G godhee duplicate gochuu ni danda'a. Ammas yeroo lama duplicate godhume bifa kanaan jechuudha. Sana booda isa gubbaa irratti high frequency jedhee hamoggaasu maqaa isaa high frequency. Isa jara kan ammoo low frequency jedhuuni. Low frequency eega jedhee moggaase amma kana ni hojjechuu barbaade low frequency kana waan ta'eef mallattoo gubbaa kana yookiin immoo mallattoo ijaa kana tuqee kun akka mul'atu gochuudhaaf isa kana tuqee balleessa. Low frequency irratti wanti nu hojjennu yoo jiraate brush tool bira deemuudhaan yeroo takka kilik goonee booda mixer brush tool ka jedhu kanarratti deemuudhaan yeroo takka bifa kanaan hamma isaa guddisnee suuricha kana halluu isarra jiru wal simsiisuu ni dandeenya jechuudha. Saayitiin isaa sirriitti dhiqqaatee waan jiruuf effektii hamma sana fiduu dhabuus danda'a. Sana booda isa gubbaa kanarra deemuudhaan high frequency irratti kilik goonee booda filtarii irratti kilik gochuudhaan yeroo takka gara gadi buunee other ka jedhu kanarratti kilik goona. Sana booda high pass ka jedhu kanarratti kilik goone then isa kana hamma isaa gara 4 akkas fuunee fayyadamuu ni danda'ama. Sana booda okay jennaanii inni itti aanu high frequency irratti kilik gochuudhaan still wantoonni hin badin yoo jiraatan healing brush tool irratti kilik gochuudhaan iddoo hin badin yoo jiraatan zoom gochuudhaan balleessuu ni dandeenya. Alt kilik goonee scroll gochuudhaan bifa kanaan zoomiin gochuu ni dandeenya. Sana booda iddoon hin badin tokko yoo jiraatan isaan kanneen isaanii balleessuu ni danda'ama. Fuularraa kan hin badin yoo jiraatan
yookiin immoo iddoon sirriitti beeksisu tokko yoo jiraate bifa kanaan fayyadamnee balleessuu hin dandeenya jechuudha. Okay. Booda zoom out goonu. Amma yoo ibsine hamma tokko sirriitti ni bareeda jechuudha. Inni itti aanu leeyarii haaraa kireet godhachuudhaan hamma tokko suuraa keenya smooth gochuu hin dandeenya kana jaala. Leeyarii haaraa kireet gochuudhaaf immoo as bira kilik gochuudhaan sakana halluu 50% giraydhaan haa fayyadamnu. Sana gochuudhaafis leeyaricha irratti kilik erga goonee booda edit bira deemuudhaan kilik sana booda fiil erga goonee booda as bira deemnee foreground color ka jiru kanarratti kilik gochuudhaan nuti ammoo 50% gray ka jiru kanarratti kilik goona. Sana booda sakanarratti muruudhaan okay jennaan. Okay. Sakana ammoo kilik gochuudhaan normal irratti kilik goonee sana booda soft yookiin immoo overlay fayyadamuun hin danda'a. Isa kanaaf kan kireet goonuuf maalni doojaanii fi barnii fayyadamuudhaaf. Doojaaniin maalinni as bira kilik gochuudhaan dojaan tool ka jedhu jira. Isa kanarratti deemnee hamma halluu adii fayyadamna. Keenyaaf naannoo kana. Ageen naannoo kana. As birattis iddoon addaatu kennin isaan bifa kanaan fayyadamuun danda'amu. Ageen hamma isa kanaa xiqqeessinee as bira deemuudhaan saayidii isaa xiqqeessuudhaan bifa kanaan naannoo ija jalaa kanaas akkanatti addeessuu hin danda'amu. Ageen as biras isuma sanii addeessuu hin dandeenya. As biras addeessuu hin danda'ama. Barni tuulii fudhachuudhaan ammootu iddoowwan magaalachuu danda'an sanniin bifa kanaan magaalessuu hin danda'ama. Naannoo kana. Ageen as biras naannoo kanas kanneen akkaatti xiqqeessine fayyadamuu hin dandeenya. Opacity isa kana ammootu isa kanas amma akkas gadi hir'isaa deemuu hin danda'a. Inni itti aanu leeyariiwwan haaraa kireet gochuudhaan halluu garaagaraa fayyadamee ammas suuraa kana moor hawwata taasisuu hin danda'a. San gochuudhaafis leeyarii haaraa isa kanaan kireet haa godhu. San booda adjustment leeyarii kanarra deemuudhaan isa kana keessaa curvii haa fayyadamu. Then isa kana hamma tokko gara olii fuudhuudhaan isuma irratti hidhiisa. Sana booda mas brightness and contrast sirreessuudhaaf asirratti kilik gochuudhaan isa kana brightness hamma tokko sirriitti guddatee jira yoo ta'e kanatti xiqqeessaa deemuu hin dandeenya. Contrastis isa kanaan qarqaasesuudhaaf isa kanaan gara boodaa fuunee bareechisaa deemuu hin danda'a. Egaa bu'aan hojii keenyaa kana fakkaata. Gogaan suuraa keenyaa baay'ee lallaafaa fi qulqulluu ta'eera. Garuu ammas uumama yookiin naachuraalii isaa hin dhabne. Tuutooriyaalii kanaan waan haaraa barattaniirtu jedheen amana. Shaakallii baay'een ogummaa keessan caalatti akka gabbisu hin dagatinaa. Yoo gaaffii qabaattan komentii irratti naaf barreessaa. Viidiyoon kun isin fayyadeera yoo ta'e laayik gochuun nu jajjabeessa. Akkasuma barnoota Photoshop fi aartii gara fuulduraatti dhufan hordofuuf chaanalii keenya sabskiraayib godhaa. Hamma tuutooriyaalii itti aanutti nagaan naaf tura.